Zamma miira keenya to'achuu hin dandeenye asiin ani kiloo nama miidiyaatii isiin illee hin beekamtuudha miidiyaa irratti jasti dhufnee wajjin haasofnee taphannee laayik bakka miira keenya ibse dho'isuu hin dandeenye haasofnee maama jennee atilee asumaan nu argite jechuudha. Joomina ibsi kee baay'ee namatti tola sigalee kanaafuu shamarri takka nama tokko yoo jaalattee dhuftee itti himachuu hin dandeetti jechuudha. Afaan Oromoo qulqulluu kan dhaloota ammaati jechuudha sigalee. Shamara hedduutu kan nama jaalatee itti himachuu sodaate hedduu jira sigalee. Kanaafuu jaalalli bita beektaa. Namni tokko jaalalli wal biraan dhufu nama keessaa tokkotu nama jaalata sigalee jaalala bita bakka. Wanti jaalala danda'u jaalala qofa malee mallayni fedhe hin danda'u. Mallayni fedhe warqee hin fedhe hin danda'u sigalee. Kanaafuu namni jaalala fi ibsachuun dirqama addunyaa tanarratti namni lama gaafa wal jaalatu tokko keessaa jaalata. Sigalee tokkoon sun sodaata akka malee ufitti amantummaan sigalee ufitti amantummaa guutuu qabaatee dhaqee nama sayyoo gaafate wanni sun agartee adduun sun dhuga jijjiiramaa jiru. Kana jechuun nama jaalattan hunda hin argatan jechuu miti shamarran. Garuu gaafachuu rakkoo takka hin qabu. Sigalee namni waa wahii gaafa nama tokko gaafa jaalatta isin wanni isin beekuu qabdan akka du'aa akkuma duuti jirti jettee amantutti wanta itti amanuu qabdu namni wal jaalatu wal argachuu hin danda'u jetteellee itti amanuu hin dandeessa. Kana jechuun gaafii si fuuldura jiruuf onnee si furaa jechuudha. Nama tokko yoo jaalatte dhaqxee ni gaafatta yoo ta'e ta'uu baannaan itti amanta. Namni tokko Ufimmiitu yoo waan jalaa yaas ufimmiitu jechuudha. Amma namoonni hedduun osoo nama san gaafii jaalaan gaafateen isa duuba deemee miidhamee bin jedhe booda nama sanuu jibba beektaa. Namni akka sun maali beektaa ufii isaatii miidhamaa ture siigalee ittiin ibsanne. Kanaafuu Oromiyaan sirrii gootee baga gaafattee rabbi si milkeessu qashti. Baafadhu itti mi waan jiru miira qabdullee. Jechuun rakkoon qabu maali beektaa Oromiyaa? Namni itti mi abdiitti min chiggaraallu namni illee asumaan beeka. Maaltu safuu gadhe? Amalanii bana adaba qabdi. Maaltu safuu gadhe? Ibsatuun maa rakkoo qaba maa jaalala ibsatuun rakkoo hin qabu bara. Hin qabu. Maal qaba? Wallaahi hin qabu. Xiqqoo mallee hin qabu. Sigalee. Dhiira bichaatu jaalala ibsata gayyada eenyuun. Eekaa. Amma yeroo ammaa kana keessa beektaa amma xiqqoo shamara Oromoo caalaa beektaa amma warri Habashaa kun nu caalaa sigalee qaroomina qaban sigalee yeroo hedduu jiratu irra gaafataa iyyuu. Amma nama tokko jira shamarri gonkumaa jaalala dhiira gaafachuu hin qabdu kadhantu jira sigalee hin danda'ama gaafachuu hin dandeessi bakka. Laala akkuma dura siin jedhan itti amanta waa wahii ni amanta wanni kun hin ta'uu fi hin ta'arratti sammuu kee ni amansiifta bakka ni amansiifta dhibbatti amansiifta. Eega amansiiftee booda wallaahi sodaata akka illee hin qabdu. Namni keenya sammuu ofitti fayyadamuu dhabuudha kan rakkinni gargaraa jiraatu si galee ofitti amantummaa qabaatte wanni kun ni ta'amoo hin ta'u yoo ta'e ta'ame yoo hin taane kalas. Kanaafuu baga gaafatte. Okay. Ati immoo hagam turtee gaafatte Oromiyaa? Jechuun miidiyaa kanarratti kun biyyeen isaa beekiyyaa tiktookii isaallee kun qaate diraamaa dalagu eegalee ittillee agartee nama asirraan dhabamu beektaa haga agartee turtee baatii meeqatti gaafatte immoo jechuun. Amma laale gizee amma ijoollee wajjin fataa mana jedhu san amma lamsaalee abdiin dubartii wajjin dhufee asitti fataa jechuun beekama. Garuu san anumti eeyyamee fi anumti faqqadee fi na gaafatee. No achi hin geenne lubbu maanoo dhumaa ishee achi hin geenne. Ayi qoy achi jirta qoy. Achi hin jiru. Wai. Bakkuma inni si gaafate irraa deemu. Heeruu nu taaliin. Walaa kabanya. Gaafii kiyya sii galee dura. Bulbulatti jedha geeffadhu waan isin jedhu. Wal bartanii hagamitti jaalala ibsite. Akkasii miti isaan gaafii kiyya isaa miti. Jechuun isaa kana guyyaa jalqaba agartu viidiyoo isaa namni kun beektaa taasisan ama fega nuti amma shamarran tiktookii banatteetiin viidiyoo ishee galakkistu guyyaa mata akka lama arguu dandeenya si galee. Ati guyyaa jalqaba abdiyyee agarte jaalatte moo?
adeemsa keessa amala isaa ka irra jaalatte wayiitu jira waan sammaan irra jaalatte akkamitti nama kanatti siquu dandeessa ka'umsarra as nu kaatti ka'umsarra kan yeroo isan beekne illee qabaatte nuuf himaa as dhufi. Ay, adeemsuma keessaan ka haasa'umaasaa keessa odumaa haasofnu odumaa haasa'u. Osoo isatti naasa'iin dura jechuun amma dursa coomina jaalalli kan jaalalli abdiyyee si qabuu danda'e akkamitti isaa qabuu dandeesse maal irratti isa argiteef naa Hagaa osoo haasofnu osoo hin ta'e osoo viidiyoo isaa argee minaamin osoo hin ta'in duraan numa laalaa viidiyoo isaa illee numan takataattala garuu ergaasuu jammarree. haala kamii ol dhufuu dandeessan wajjaasa'u kan akka barri wanti kun jechuun wanta qabaa miree waa wahii qaba mikinaata qaba. Amma fakkeenyaaf jaalalli jechuun jaalalli gaafa nama qabu namni beektaa osoo jechaan ibsin wala gochaan mul'isaanii. Poolisii nu gaafattaati sila maal taate? Moo jechuun rakkoo qabdi. Jechuun inni illee isaa beekii amma bara inni sitti inni waa hunda kaasee sitti hime beektaa. Ati akkamitti irra dibaa oofta qoy. Eeshi yaa'u. Yaa'u miti kaawaa wayiin dagattaa yuusaa. Kana baro nama kenna. Dabarsanii fi. Nasa maa wallaan tare. No. Na jalaan cingil sheeka suuta. Maan kaanfatti shamara. Qasitti sarchuudhaa. Jechuun waan irra jaalatti meedhaan isa lamaan nyaatti muuma amma harkaa dhugootan. Waan si dhufee haasa'e bareedduuti. Yaa'u. Waan isa saalfachiisan jiru. Natti koofidatti qabdaame. Tokko jechuun wanni saalfachiisu. Namni yogguu haasa'u yaa'u jennaan beektaa jechuun an dhugaa dubbadha beektaa. Xiqqoo isii annana godha. Abdii dhagee kaasitti maalillee dhugaa. Yaadii teenya abboo deema bayyaanatti illee kan godhayyaa kennu walaa kabajnu bayyaan kalas. Amma haa dhaggeeffadhu sitti himaa. Ayyee. Wal barreen asuma tiktookii kanarraa yaa bakka bilbila wal jijjiirree haasoo jammarree kazaa adeemsuma keessa jaalalli dhufee bakka wal jaalannee amma gara miidiyaa finne. Si ta'ee deebiin isaa coomin si'isi. Deebiin geerrina qaba bulbulati bunaafanii. Eebate garaagi. Engkau. Ni ngolu di sini. Hati macam ni kan. Wallahi serius, Charles. Laga isi tema, Oromia. Bare duti wana tikam betul wana tsar betul njur si gale. Namni tokko gaafi wayii si gaafate namni osoo interview si godhe akkana deebisan interview ati shamara rongi ta'uu qabdi shamara jimduu ta'uu qabdi shamara alkallattii waan si gaafatame san irratti afaan irra deebisuu qabdu ta'uu qabdi si galee jesti gaafiin si gaafate jalqaba dhiiftee xumura itti maarte kun hin danda'amu waan inni si gaafate san awwal irraa kaasee si gaafate akkana wal barannee abdii nama akkanaati itti dhiyaadhee eega wal barannee booda akkana amala akkanaa qaba hangaaftee daran jaalalli isaa moor natti dabalee itti dhiyaachuu danda'e jaalachuu danda'e just ka awwalaa san caala miilli jaalala isaa of too'achuu hin dandeenye nama ajaa'ibaati minaamun jettee anallee hin jiraa miree kaffitaa kiyya akkana waraabuu akkanatti haasa'uu qabda malee gaafiin awwala si gaafate xumura itti maartaa abdii maali beektaa atama wanti ati natti tolteeni jaalala isii irratti ka'umsa walaa irratti sammuu kee keessa seeftee jira sababni isaa guyyaa ati si barte gaafa siin onnee diimaa si ergetirra booji'amte namni tokko yoo adda bahee himuu qaba si galee yookaan sammuutti qabuu qaba haaffazuu qaba yoo akkas hin taanan jaalalli hin jiru jechuudha bakka si galee namni dhugaa wal jaalatu namni dhugaan jaalatti nama qabe ka'umsa gaafsanii abadan abbaan fedhan dagatu akkaataa itti nama san bare abbaan fedhan dagatu. Yoo jaalala si qabee beekte yoo jaalala beekte jechuuti. Moo irra haasa'uun giddeeta haasa'uun.
Giddeetaa miti kaa inni jechuun waan jaalala keenya asirratti baanattanii asirratti amma isaan jirtan isin. Inni achirraa akkasitti akkatti garaan badee onni ergitee natti toltee akkasii waan hunda namatti toltee manaame inni itti lafan turre waan kee. Ati akkamitti irra deddeebdee haasofta. Bakka ani manneen daree fi ibsaaf hin jiru maali maafi bakka natti tolee hin jaaladhee amala qabaa haadha qabaa bakka amala isaattu na bitee haasaa isaattu yoo na wajjin haasa'u bakka hin taane. Jechi wayita kana godhadhu kan hin taane miti bar. Bakka of to'achuu hin danda'u miirri kiyya jechuun. Bakka jaalala isaaf qabu akkanatti afaaniin ibsuu hin danda'u si galee kanaaf hin callisaa baay'een si jaaladha baay'een si kabajaa nama amala qabeessa koo. No, namni guyyaa tokko arge akkana maal beektaa Oromiyaa namni guyyaa tokko arge akkana waliin jira rakkoon qabu beektaa. Yoo nama isa waan amma isa onnee isaa waan beekuu fi waan dhugaan jaalatee jiruuf jechuun akka inni jaalatullee arruma arge laala siin sobuun laala. Akka inni jaalatullee arruma si arge si galee siin hin beeku waan ta'eef atillee qajeeltee waa wahii jechuun hin jiraami. Wal egaa asirraa baatanii wal jaalattanii wanni qaanya geesse maali? Wal jaalattanii asirratti amma isin fakkeenyaaf egaa asirra baatan waa wahii yookaan nama barsiisuu qabdanii namni keenya kan jaalan beekne hedduu jira. Kan akkanumatti agarteetumaan wal cinqaa oolu jira beektaa. Biizii biyya taa'ee wal cinqaa oolee booda gargar baasee galee. Hamilee walii qabee walitti taphatee booda gargar baasee. Kinoo amma himaa jirraa mireenu jaalala walii qabnu kinoo walii ibsaa irraami. Jaalalli isarraa si qabee natti fakkaatu akka argutti beektaa. Irrif gudukkoonu. Ati abdii rakkoon kee maayini? No, Habibi akkas hin jedhin jedhi jaalala akkasii na jaalattu immoo ani miidiyaa irra sun ta'e keessaan beekasii galee. Innaa kasanii akkasii amma gaafii gaafattullee intalli tun shamaraa dubartiidha jesti waan tokko hin saalfatti shamara sii galee akka ilmi dhiiraatii miti. Anama fakkeenyaaf dubartii simin jettee waan tokko lafaan lafta osoo hin taane yoo qaanfattillee qaanfattee ammisii dirqama waan akkanaa gaafachuun jennuun kunii like natti tola maaliifi tamaswaasa hin jedhin iyyuu olola qicaa ooltu sii galee appetaayitii si cufti. Amma reefu maanaa gaafadhu hin jenne. Kunillee sirri mata'ee garuu mara akkasillee gaafa namni tokko si dirqee waan wayii godhi yoo sin jedhe hima booda garuu jeste osoo namni like sirritti sin gaafatin itti gadi dhiisuun qabdu dubbii sii galee qabataa takka himaa qabataa.